ganama tube pannauruma walo uma ser tu sera namoma walo ma wali walo ma wali gadangal tinama walo uma walo ma walo ma walo kam jirti dawatto ta kenya fayera margan jedama qoranno konna biyole sa kesat qorata kunun samidani yokan agronomi kan jedamuda guya arammo akata tao qamadi omishuf ittifayadamnu ogumman qabu isinif qodufin asittargame qamadin biye kenya keset midan bayinan omishamu yotaw fakenyaf wogato ko keset haga hektara miliyena tokutu qasaddeti rat ni kotama kana jechun qotebloota miliyena shani oltaan qamadi ni omishochada qamadin nyata midanif kan olu akkasmas challa irrafe gurgurutin qotebulan galiwan addadda kan ittargatuf afte midani isammo ori isanya achisuf akkafayedemu ni bekama ata umale qamadin ballinan kesma sadarka sadaffatti biye kenya keset haomishamu male challanun irra argannu akka addunyat yolallu sadarkota gadbo keset targama fakenyaf qamadin biye kenya keset olantummatin hektara tokkotti gara kuntala torba tama argachun utudandaamu sababa idan kanaf kununsa sirri hingonef omishti yero amma argama jiru biye kanarra giddu galesan hektara ti gara kuntala soddomi shanita kunimmo sababani dufef sababa gara gara kana kesa inni guddan hala ittifayedama taawunun gonuda challa qamadi foyesuf hal ittifayedama taaw baaye murtesada hataw male biye kenya kesatti al ittifayedama taaw hala qilleensaaf biye ilaalcha kesa sirritti kangalche oso hintane akkasman woli galan gosa midani irratti hundaawutin kan kennamuta kunimmo challa midani foyesuf bu'a qote bulan qamadi qotura argatu foyesuf dankara guddata kanaf qote bultota kenya halitti fayyadama taawo kana dura ture duunyaan waan ta'eef isa kana digital greenif siyaat waliin ta'uudhaan hojii hojjenne itti fayyadama madaabara baasnee jirra fakkeenyaaf isin qote bultoonni ganda tokkorraa dhuftan haala armaan dura ture irratti hundaa'e yoo ta'e ammaataa xaawosin hektaara tokko yookaan qartii tokkoof fayyadamtan gosuma tokko ture aanaa tokkoof ganda tokkoof gosuma tokko ture amma garuu kan fooyya'ee dhufe qote bultoonni garaa garaa haala biyyee gabbina biyyee isaanii irratti hundaa'uutiin xaawoo akka fayyadamaniif haala gabbina biyyee isaanii taa'umsa lafa isaanii haala qilleensaa ilaalcha keessa kan galcheen xaa'oon qamadii oomishuuf qartii tokko yookaan hektaara tokkoof isin fayyadamtan yeroo ammaa isiniif qophaa'ee jira isa kanammoo hojiirra oolchuudhaaf akka nu gargaaruuf maappii yookaan immoo bakka taa'umsa lafa keessanii irratti hundaa'utiin ammaataa xaa'oon isin fayyadamtan hojjetoota misoomaaf qophaa'ee jira fakkeenyaaf aanaa gobbaarraa ganda tokko fudhannee haa ilaallu kaartaan amma argitan kun kan aanaa gobbaa ganda alii shootiilloof qophaa'edha akkuma maap kaartaa kanarratti argitan kun daangaa gandichaa kan argisiisu yoo ta'u mallattooleen garaagaraa fakkeenyaaf kan akka mana barumsaa buufata fayyaa karaa gurguddaaf xixiqqaa askee kaartaa kana keessatti argisiifamanii jiru isaan irratti hundaa'uutiin gorsa xaa'oo asirratti argitan kana fayyadamtu jechuudha kanaaf hojjetoonni misoomaa yoo qote bulaa xaa'oo gorsitan fakkeenyaaf qote bultoota naannoo kanatti argaman fakkeenyaaf lakkoofsa tokko naannoo kanarratti kan argaman qote bultoota as keessatti lafti qonnaa isaanii kan qamadii oomishan bara fi kan lafti qonnaa isaanii as keessatti argamu yoo jiraatan xaa'oo namtolchee kan isin gorsitan kan lakkoofsa tokko ta'aa jechaadha as geengoon kun lakkoofsa tokko qote bulaan as keessatti argamu
kan isin gorsitan kallakkoofsa tokko fakkeenyaaf heektaaratti NPS kiloogiraama 150 yuuriyaa immoo kiloogiraama 310 ta'a jechuudha. Itti aansuudhaan yoo qote bulaan kun xaa'oo namtolchee guutummaa guutuutti argachuu dadhabe walakkaa isaa xaa'oo namtolchee, walakkaa isaa immoo xaa'oo uumamaa fakkeenyaaf kan akka kompoostii, barmii kompoostii toonii gara heektaaraa yookaan kuntaalaan kan taa'e yoo ta'u, kan lakkoofsa qote bultoota geengoo jalqabaa keessatti argamaniif lakkoofsa tokko walakkaa kana walakkaa 21 kompoostii, walakkaa 17 barmii kompoostii, walakkaa namtolchee NPS 150 walakkaa yuuriyaa 310 waliin qindeessuuf gorsa laattu jechaadha. Kanaaf haaluma kanarratti hundaa'uutiin qote bultoonni keenya aanaa keessan ganda fakkiyaaf aanaa gobbaa ganda aliishoo xiilloo keessatti naannoo geengoo garaagaraa kana keessatti argamtan akka durii xaa'oo walma fakkaatu heektaaratti fayyadamtu utuu hin ta'in amma dijitaal giriinii si'aat ministeera qonnaa wajjin ta'uudhaan hammaataa xaa'oo itti fayyadamtan qamadii oomishuutiin haaraa kan qophaa'e kana fakkeenyaaf ganda tokko keessatti illee gosa 4, 1, 2, 3, 4 waan jiruuf iddoo itti argamtanitti hundaa'uudhaan haala xaa'oo armaan gadii asirratti akkuma argitan namtolcheef kan uumamaa kan jiru kana waliin qindeessuudhaan fayyadamuu dandeessu. Kanaaf akkuma amma kaartaa irratti argitanii haalli itti fayyadama xaa'oo gosa xaa'oo irratti hundaa'a. Fakkeenyaaf xaa'oo biyya keenya keessatti bal'inaan fayyadamu xaa'oo namtolchee kan akka NPS, NPS boron, NPS zinc kanneen jedhamu kan of keessaa qabu waan ta'eef isa sana kaartaa irratti hundootanii hammaataa achirra taa'e fayyadamtu jechuudha. Inni lammaffaa immoo xaa'oo uumamaa kan akka kompoostii, farmii kompoostii fi dikee horii akkaataa fayyadamuu dandeessaniif kaartaa sanarra isiniif taa'ee jira jechuudha. Kanaaf qote bultoota keenya dijitaal giriinii si'aat akkasumas ministeera qonnaa waliin ta'uudhaan itti fayyadamni xaa'oo haaraa ba'e kun hojiirra akka oolu hojii guddaa hojjetaa jiru. Itti fayyadamni xaa'oo haaraa ba'e kun faayidaa garaa garaa isiniif qaba. Inni tokkoffaa oomisha guddaa akka argattan isin gargaara. Lammaffaa immoo xaa'oo haala hin beekamne fayyadamuudhaan baasii isin baastan isin oolcha. Inni sadaffaa immoo xaa'oo baay'inaan fayyadamuutiin yookaan garmalee fayyadamuutiin faalama naannoo dhufu hambisa. Kanaaf akkuma dura isiniif eeree haalli itti fayyadama xaa'oo sun kaartaa irra taa'ee jira. Qote bultoonni keenya ergaa kaartaa irra taa'e kana hojjetoota misoomaa wajjin ta'uudhaan kaartaa dubbisaa gorsa isiniif darbu kana sirriitti qacallootiin hojiirra oolchaa oomishaaf oomishtummaa keessan akka guddistan kabajaan isin gaafanna. Nagaatti.